Yooyyaa harka fuuna shamaa kabajamtoota daawwattoota televezyiinii mo'aa bakka jirtan maratti nageenyi keenya jaalalaatiif kabajaa isin bira haa ga'uti. Egaa kun qophii dirree wangeelaa keenyaati. Qophii dirree wangeelaa keenyaan immoo keessummoota garaagaraa affeeramnee as istuudiyoo keenyatti mariiwwan garaagaraa waliin taasisaa turuun keenya ni yaadatama. Egaa guyyaadhaas keessummaa nama guddaa of biraa qabna. Keessummaan keenya guyyaadhaa immoo kaadhimamaa Dooktoraa Lubaa Dhaabaa Mootummaati. Keessummaa keenya kana wajjin immoo gara boodaatti kan wal bartan ta'a qophicha qopheessee kaa'isuu waliin turu Anna Boonsaa Bazaabbitii gama ogummaa kaameraatiin immoo seenaan lammiin waliin jiraanu daawwadhaan faana ta'an immoo affeerraa keenya jaalalaati. Egaa Lubaa kaadhimamaa Dooktoraa Lubaa baga nagaan nu dhuftani. Baga nagaan nu eegdani. Mee maqaa keessanii fi eessarraa akka dhuftan himuudhaan daawwattoota keenyaan wal baraa. Maqaan koo Dhaabaa Mootummaa jedhama. Dhaabaa Mootummaa jedhama. Kanan dhaladhee fi kanan guddadhee godina Horroo Guduruu keessa. Aanaa Jimmaa Araaree. Akkasuma naannoon dhaloota koo Burqaa Hoboo jedhama. Ganda Burqaa Hoboo naannoo Facaasee jedhamtu. Amma eessa jiraatii isa jirtanii amma kanan jiraadhu Makaana Yesuus Seminarii Finfinneen jiraadha. Achitti barsiisaa fi qindeessaa hojii barnoota teoloojii fagoodhaan kenninudha. Waan akkasii irra jira. Seminarii keessa. Seminarii keessa Makaana Yesuus Seminarii achitti barsiisaadha. Qindeessaa barnoota fagootis. Baay'ee namatti tola. Egaa kaadhimamaan Dooktoraa Lubii haalli guddina isaanii akkamii meenuu kaasaame? Ani akkuma mucaa baadiyyaa tokkootti naannoo baadiyyaa irratti dhaladhee namni baadiyyaa keessatti dhalate tokko immoo horii tiksaa jabboota tiksaa warra isaanii gargaaruudhaan warra hojjetan keessaa tokko. Baay'ee isaa daa'imummaatii qabee kanan ture. Abbaan koo akkan baradhu waan barbaaduu fi ijoollummaadhumaan barnoota waldaa keessatti eegalleetu gara barnoota idileetti dhufne. Maatiin koo jalqaba maatii kiristiyaanaa yookaan immoo amantoota waan turaniif akka carraa ta'ee uni daa'imman taane otoo jirruutii wangeelli biyya keenya qaqqabe. Maatii amanuma dhalattanii dhuftan malee erga amantaniitii moti yookaan erga guddattaniitii moti amantii kana kan fudhattani? Maatii amanirraa maatii kiristiyaanaarraati kan fudhanne. Bakka sanatti barnoota informal ta'e. Waldaan yeroo sana akka ammaatti guddattee hin jirtu. Barsiisonni wangeelaaf dhufan barumsa qubeellee nu barsiisa. Achi keessaatti jalqabne. Yeroo achi jalqabnu macaafni kitaabni jira duratti amma hin jiru mishiinoolonni qabatanii kan deemanii. Ani barnoota badaa irra turre achitti Haahuusa jedhamu. Isa nu barsiisanii macaafa jaalataa Jaafaroo jedhamu tokkoffaansaa jira. Achumaan isa dubbisuun hin jalqabe. Kutaa lammaffaansaa Wezaroo Maalidaa jedha. Isa kana dubbisuun hin jalqabe. Baay'ee faastiin ture barnootatti yeroo sana daa'imummaatee qabe. Kanarraa kan ka'e sadaffaansaa jaalataa Jaafaroo jedha. Manni barumsaa nurraa fagoo ture. Sa'a lamaa ol deemama. Kan idileedhaan jiru jechuudha. Inni kun nurraa fagoo waan tureef nu immoo daa'imman waan turreef karaa fagoo kana deemuu hin danda'an kan jedhan achitti yaalii gochaa turanii dhumarratti garuu isa kana waldaa keessatti finnee kutaa sadaffaa immoo mana barumsaa iddoo biraa babal'aa kan jedhamu galee. Achitti immoo kutaa 3-4 wagguma tokko keessatti baradhee ture. Waggaa tokko keessatti kutaa 2. Kutaa 2 yeroo sana Zillaayee jedhu semisteera duraa ati qabxii olaanaa qabaannaan. Nama ciccimaa kanaa kennan na fakkaata. Akkasumas darbama. 3-4 wagguma tokko keessaa
shanii ja'atti darbu immoo kutaa ja'atti qormaanni biyyoolessaa waan jiruufi shan akkasumatti hin baradhee ja'asuma keessa nan darbee egaa akka kanaattan adeemaa ture. Kana keessatti immoo deemnu immoo nuyi barnoota akaadaamii duwwaa otoo hin ta'in waldaa keessatti faarfannaa nu shaakalsiisuu, dubbii waaqayyoo nu barsiisuu, daa'imummaatiin tajaajila daa'immanii keessatti hojii nan qabaadhan ture. Akkasii yaadattan jechuu dargaggummaa keessan daa'imummaa keessanii gara dudduubaatti gaafa deebitan bifa kanaan yaadattani. Akkatti beekna baqaa koreewwan xixiqqootii kaasnee hamma dargaggummaatti hamma homaatti utoo mana barumsaa jirruuti tajaajila waldaa keessan ture. Isaa booddee egaa mana barumsaa kana yommuu jiru kana akka ammaa kana namni waa'ee sosochii hafuura qulqulluu waa'ee bishinaan dubbii waaqayyoo barsiisuullee baay'ee rakkisaadha. Namni mishineeronni dhufan kuni tajaajiltootuma fedhiidha. Gahoodha wanta ga'insaan nama ofii isaaniiyyuu baratanii badaachi butan miti. Kaka'umsumaa fi waamicha waaqayyootiin nu barsiisaa turanii garuu barsiisaa baay'ee daayinaamik ta'e tokko akka carraa arganne mana barumsaa babal'aa sanarratti. Amma biyya Ameerikaa jiru qees Alamaayyoo Oljirraa jedhama. Misraachi Dimtsi irratti baay'ee hojjetaa turanii sa'aatii kana lama guutuu nu faana deemanii guyyaa kan yeroo barnootaati jimaataa qidaamee sanbata nu faana turanii nu tajaajilu mana sanatti. Achirraa kaanee hundee kan arganne kan bu'uura buufanne isarratti. Achirraa kaatani. Mee odoo achi keessaa hin baay'inni sadarkaa barnoota keessanii amma ooridii kaadhimamaa doktoraatii ji'oota muraasa booda doktora guutuu hin taatan jedhee yaada. Akkasuma mee sadarkaa barnoota keessanii mee nu kaasaame? Egaa ani barumsa kana jalqabaatii kutaa 10 otoo hin jiruuti. Ani waan isaan beeku ijoollummaa yommuu man ture abjuun abjoodha. Abjuun ani abjoodhu lafan bu'u. Abbaa koo takka hiriyyaa kootti ani mucaa hangafaati. Itti nan hima. Ani akkasan abjoodheen jedha. Waaqa sitti dubbateen jedhan isaan. Kanatti seexanatu dubbatamutti midhaa maalidha jedhu. Keessumaa waan baay'ee nama dhibu waan naannoo keenya irratti ta'u, waan mana keenya irratti ta'u, waan naannootti ta'utti hima. Kana duwwaatu hin ta'in tajaajila mandaraallee yommuu adeemnu nama rakkoo qabu. Nama waan biraan irra jiru ani ijoollee ta'e hafuurri hamaallee yommuu jiraate seensin godha. Nan kadhadhaa hin kufaa namichiif ani humni waliin madaallu garuu numa danda'ama waaqayyo humni kan waaqayyo waan ta'eef hojii akkasii keessatti macaafa qulqulluu sirnaan waan dubbisnuuf seera uumamaa amma mul'ata Yohaannisitti akkasumatti dubbisaa waan deemnuuf keessi koo baay'ee guutaa humnaan amantiidhaan homaanan deema ture. Egaa mana barumsaa kutaa 10 irra otoo hin jiruuti waan ani dhagayeef argee hin beeknetu na mudata. Ani barumsa nan jaaladha. Baay'een jaaladha barnoota. Haa ta'u iyyuu malee waan ani hin eegne tokko na mudate. Innis maal inni otoo rafaa jiru 3 taaneetu gallaa ijoollee wajjin baran. Mucaan wajjin galluu ammallee hawaasaa kana jira. Tasfaayee Ajaabaa jedhama. Tokko immoo amma luba ta'ee maastersii isaa xumuree namantanaadha. Taakkelee Walgaafaa jedhama. Mana xiqqoo keessa 3 taanee ceemna. Qoba ciisna. Samii kanatu waan banamu natti fakkaata. Abjuu kootiin. Samii kanatu waan banamu natti fakkaata. Isaa booddee miila namichaan argu, fuula isaa hin argu garuu wanta ija namaatiin hin mul'anne fakkaatu waan adii uffatee maqaadhaan na waama. Sin barbaadaa. Siinan hojjedhaa. Harkan si godhadhaa. Siinan adeemaa jedha. Waa'ee tajaajilaa yeroo sana nu hin beeknu. Jaroonni tajaajilan kun maaliin akka tajaajilan, akkamitti akka tajaajilan uumaa koree keessa jirraayyuuti waan nurraa eegamu goona malee faayidaa qabamoo hin qabu tajaajilli kan jedhu hin beeknu.
Mindaa kaffashiisa moo hin kaffashiisu kan jedhu sin beeku. Garuu namichi kun akkas naan jedhee ka'i ba'inaan jedhe. Ani barnootan barbaada. Guyyaan isaa dilbataa dafinuutti bari'a. Gizeenatti dubbatamu kana achi laftiin socho'aa ekoo beekta. Ekoo jechuun maal jechuudha? Gadalmaan mitoodha maariffaan. Yommuu dubbatu yaa'u lafatu socho'a namichi sun. Ani waan du'aa ta'eera. Dafqee homa ta'ee du'aa kutachii ka'a. Achi yoon ka'uu jara kana waameen hin dhageenye. Isin hin dhageenye maa inni kun hin jedhan ture. Unuun dhageenye maal gadi hin ciiftu maal naan jedhu. Isa kana booddee ani barumsa koo naqee deebi'ee guyyaa jimaataa natti dhufa. Lammaffaa natti dhufe. Yohaannis boqonnaa 6 ana buddeenni jireenyaa waaqarraa kan gadi bu'e kan jedhu lallabaa akkasii hamma har'aatti lallaboota baay'ee dhaga'eera argeera garuu argees hin beeku. Naa lallabaa lubbuun naaf hin hafne ka'ee deemi karaan dhugaan jireenya anaa naan jedha. Abjuma kun guutumsaa. Abjuuruma kun isaa booddee jira kanaan ammas ka'een bakka ani ka'een jedheen. Kaayee jedhee gwaazii koo sassaabbadheen waan an qabu gaafan ka'u egaa mallattoo naa kenne. Iddoo dhaqxu kanatti lubni iddoo sana jiru. Lubni qees qaqqabaa jedhama. Hojii beeksisa waldaa inni barsiisu. Na dinqa har'a na dinqa yeroo sana waliisaayyuu hin beeku. Gadi bu'ee akkaataa naa galutti yommuu Waaqayyo namantaan wajjin haasa'u kanatu na dinqa. Isaa booddee jara sanatti qabxii sana hundumaa nan hime. Na faana ba'anii dilbata gaafa waldaa dhaqnu akkuma hin jedhu godhee akkuma isaanitti akkuma natti dubbate ta'e. Kanumaananii tarree tajaajila ani keessa galuu natti dubbateera. Inni immoo qibxatadha kan inni jalqabu. Tajaajila sanaan eegale. Yeroo sanaa qabee egaa tajaajila kanaa dinqii milikitaan waan hundumaan na faana ture. Isin gaggeessaa ture. Na gaggeessaa ture. Ifa ani kana har'a argine malee yeroo sana ifti kun hin jiru. Laftiin ifaa humtiin ifaa akkatti. Isa kana booddeen tajaajilatti utuun beekamiin hangale. Abbaan koo akkuma siin jedhee baay'ee barnoota jaallatu hiriyaa koo natti argu. Ammallee maasteersii isaa asii samarii barachaa jira. Luba ta'ee luba caalaa giza'uu kan jedhamu tokko natti argu. Haaloo mucaan kun utuu baratee xumuree utubaa jireenya koonaa ta'a. Sangaa koo qeentee yoo ta'e gurgureen barsiifadhan jedhe inni dideeggaru achi galee jedhaniitu natti ergu faaziriin koo. Namichaatiin qeesii kanaatiin sagalee Waaqayyoo keessaatii kana dubbisiif jedheen isaaf erga ture. Ani jireenya koo guutuu mana Waaqayyoo keessa jiraachuu gaarummaa isaa arguu kan jedhu Daawit isa dubbate sana isa dubbisiifiin jedheen. Egaa isaan fedhii mataa isaanii waan qabanii gaafa dhaqeen itti jedhani. Isaa booddee immoo yoo utubaa mana keessaniif jireenya keessanii na godha ta'e karuma kana na godha dhiisaa isiniin jedheen. Dhuguma akkuma amanadhee Waaqayyo naaf amaname dinqii milikitaan na gaggeesse. Egaa kuni bara 1980 akka lakkoofsa Itoophiyaatti 1980. Waggaa 37dha. Innaa bara 1992 kaasee immoo barnoota idileen galee jechuun haan hafuuraan galee Baayibili iskuulii kan jedhamu mana macaafa qulqulluu waggaa 1ffaa hanga waggaa 2ffaatti 19 hanga 86tti waggaa 4 fachan ture. Isa kana booddee waggaa utuma hin turin 1987 immoo pedagogical administrative course kan jedhamu የማስተማርና ማስተዳደር ኮርስ jedhamu. Advance certificate baradhe. Itti fufee immoo dippiloomaadhaan tiyooloojiin baradhe. Dippiloomaa sana booddee gara mana tajaajilaatti deebi'ee tajaajila kana
sadarkaa adda addaatti waldaatii kaasee jalqaba waldaa Cittuu Erer jedhamu sabakaa Cittuu Erer jedhamu amma Sinodoosii ta'eera. Waldaan kun bakka lallabaatii kaatee Sinodoosii guddaa Horroo Guduruu keessatti Fincuwaa irratti amma hundaa'ee jira. Lafa mana Citaatii kaaste. Achi Sinodoosii ta'eera amma waldaa Cittuu Ererii fi waldaa Fincuwaa kan jedhamu irratti tajaajilaan ture. Isaa booddee barumsa kan argan baradhee immoo gara sabakaa dhufee manni barumsaa iddoo sana waan jiruuf mana barumsaa sanaaf daayirekteeraaf barsiisaan ta'e sartifikeetaan barsiisaan ture. Akka immoo hojii dargaggootaa sadarkaa sabakaatti kan daa'immanii wajjin luba sabakaa ta'uudhaan akkuma kana immoo itti gaafatamaa hojii sabakaa ta'uudhaan hojjetaa turtani. Hojjechaan ture. Bakkeewwan ani ittiin hojjennan jiru bakka lallabaatii kaasee hamma Sinodoosiitti hojii adda addaa irratti hojjetaan ture. Waggaa 10 booddee deebi'een Bachelor of Theology kan jedhamu digirii isaa asittan dhufee baradhe. Isa sana bara 2011 keessa akka faranjiitti digirii isaa nan fixe. Achumaan maastersii isaa bara 2011-12 hanga 2013tti maastersii isaan fixe. Achumaan immoo bara 2014 kaasee Makaana Yesuus Seminarii kanan dhufe. Isa achi iddoo sanatti kanan turetti hojii baay'ee hojjechaan ture. Ammas immoo isuma kanaan hojjechaa jira. Maastersii kana immoo fedhii barnootaa duraan qaba mitire 10 dhiisee siin jedheera. 10 dhiisee siin jedhe. 10 sana immoo ergan dippiloomaa teewooloojiidhaan fudhadhee ka'eeyyuu imaammata haaraadhaan mana barumsaatti deebi'ee ijoollee 6 argan godhadhee ka'e. Ijoollee 6. Ijoolleen koo piriiparaatoorii iddoo garaa garaa galaniiru. 10 imaammata haaraa galee qormaata isaa fudhadhee qabxii boonsaa iddoo sanaaf ta'u godhadhee 11-12 immoo piriiparaatoorii sana galee qabxii yuunivarsiitii Nagashuu Harammayaa seeraan iddoo sanatti naa ta'etu hin jiru. Egaa waamichi ganamaa tajaajila mitire. Jira. Kanaafuu an iddoo sana dhaquudhaaf yommuu ka'u Waaqayyo kallattiidhaanis al-kallattiidhaanis iddoo na waame sanatti akka na barbaadu natti dubbataa ture. Kanarraa kan ka'e egaa deebi'een isa sanarraatii gara seminarii kanaa dhufe akkattanii iddoo kana ga'ee barnoota waan fedhii qabuu fi maastersii liidarshiip and manaajimenti kan jedhuunis kan biraa hojjedhe. MTH kan jedhu Master of Theology kan jedhu Igest irratti hojjedhe. Ethiopian Graduate Schools of Theology kan jedhu achirratti. Isa booddee immoo isa amma jennu kana waggaa 2 dura PhD kana eegale. Koorsii finnee gara riisarchiitti galaa jirra. Hammam akka nu fudhatuuf maal akka ta'u Waaqayyo beeka. Waaw. Waan baay'ee guddaa waa'ee barnoota keessaniitiin waa hedduu nu kaastanii amma gara yaada kiyyaa ijootti yeroon seenu isinii fi kaleessaa kiristaanummaa kaleessaatii fi har'a kiristaanummaan kaleessaatiif har'a garaagarummaan isii maali? Adu gara yaada kanaatti dhufiniin dura kiristaanummaanuu maali? Jennee haa jalqabnuutiin. Kiristaanummaan jechumti kun kiristaana kan jedhu kan inni dhufe Anxookiyaatti duukaa buutonni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos walitti qabamanii waan kadhataniif namoonni baay'ee waa wajjin turaniif ari'atamnes jibbis waan jiruufi jaroota kana tuffachuudhaan warra daandii kallattii gadhiisan jedhanii
waan yaadanii fi kiristiyaana kan jedhu isaaniif kennan maqaa. Amma yeroo tokko pheenxee isa jedhu pheenxeen waanuma guyyaadha miti. Waanuma tuffatamaa fi waan ittiin adda baasan tokko godhanii ka'an. Kiristiyaanummaa kan jedhu kiristiyaana kan jedhu maqumti isaa kan dhufe hordoftuu yookaan immoo duukaa buutuu Yesuus Kiristoos warra ta'an jedhamurraa dhufe. Kiristiyaanummaa kan jedhu egaa jireenya Kiristoosiin warra jiraatan isa duukaa warra bu'an isa kan fakkaatan waan barsiisa Kiristoos duukaa warra bu'an isattis kan amanan jechuudha. Kiristiyaanummaa jechuun. Kiristiyaanummaan fakkeenyaaf Phexrosiin yeroo inni ani san beeku jechuu barbaade yeroo dhiphinaallee dubbiinsa isa ibsaa isa fakkaataa jedhuun turan. Nitire kanaaf warra bifaan dubbiidhaan jechaan yaadaan barsiisa Kiristoos hordofan jechuudha kiristiyaanummaan. Kiristiyaanummaan kun immoo moggaasa maqaa duwwaa otoo hin ta'in kiristiyaanummaan jireenyadha. Namni tokko kiristiyaana ta'e yommuu jedhamu kiristiyaana kan jedhamu matumti isaayyuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin gooftaa jireenya isaa godhate fayyisaa isaa godhate nama fudhate jechuudha. Kiristiyaana jechuun matumti isaa hafuura waaqayyootiin lammaffaa kan dhalate jechuudha. Lammaffaa kan dhalate. Kiristiyaana jechuun Kiristoos irraa kan bare jireenya isaa guutummaan Kiristoositti kooluu kan galee jechuudha. Akkattan hubadhaa akkattan hiikkadhaa. Kanaafuu kiristaanummaan isiniif jireenya. Jireenya jettanii kaatanii ibsitan. Kiristaanummaa kana keessa akkamitti deddeebi'utu barbaachisa? Nama kiristaana yookaan amanaadha jedhu tokkorraa maaltu eegamaan? Kiristiyaana taane yommuu jennu amanne yommuu jennu fedhaaf jaalala waaqayyoof guutummaa jireenya keenyaa warra laannedha. Kanaa booddee eenyummaa mataa keenyaa hin qabnu. Maqaa mataa keenyaa hin qabnu. Ergama mataa keenyaa hin qabnu. Ergama isa nu waamee fi isa nutti mul'atee fayyisaa nu ta'e araara nu agarsiise kana waaqayyo isa jiraataadhaaf jiraachuudha. Biyya lafaa kana keessatti kan nama barbaachisu waan baay'ee jira. Waan nu barbaachisu hundumaa kana guuttachuudhaan itti gaafatama mataa keenyaa fudhannee kan hojjennu otoo hin ta'in itti gaafatama waamama inni nu waame keessa jiraanne kan keenya jireenyi Kiristoos jennee fudhannee fedhaaf jaalala waaqayyoo barbaaduudha. Kiristiyaanummaan anaaf kana. Yeroo kiristiyaana taana jennu immoo waan hundumaa waan lafarraa hankeenya godhanna jechuu miti. Keessumaayyuu gaafa achi taanu waan tokko dhiibneetu gara tokkotti deebina. Fooniin waan nu barbaachisan baay'een jiraachuu danda'u. Isaan kun dabalata. Kiristiyaana namni ta'ee boordarii tokko yookaan immoo mootummaa tokko keessaa bahee mootummaa biraa keessatti galeera. Mootummaa dukkanaatii gara mootummaa ifaatti kan du'aarraa gara jireenyaatti dhufe. Kanaaf mootummaa jireenyaatti erga waamamnee kiristiyaana erga jedhamnee akkaataa sagalee waaqayyootti jiraachuudhaaf namoota of kennan ta'uudha jedheen fudha anaaf akkatti gala. Tole namni an kiristaana ifiin jedhu amaneera namni ifiin jedhu jireenya akkamii jiraachuu qaba jettanii yaaddu? Namni kiristiyaana ofiin jedhu jireenya mataa isaan jiraatu. Kiristiyaana jenne maqicha eenyurraa fudhanne jenne Kiristoos irraa fudhanne. Phaawulos akkana jedha. Ani Kiristoosiin akkam fakkaadhe isinis anaan fakkaadhaadha. Warra Filiphisiisiif yommuu barreessu immoo garaa Yesuus yaada Yesuus Kiristoos qabaachaa ture sana qabaadhaa jedha. Kiristoos mudaa maleedha. Qulqulluudha. Kanaaf duukaa buutota kiristiyaana warri jedhamani inni jalqabaa amala waaqayyo qabu qabaachuudha. Amalli waaqayyo maalinni yoo jettani waaqayyo qulqulluudha.
qulqullummaatti jiraachuutu isaaf ta'a. Waaqayyo araara qabeessa. Araara qabaachuudhaan araaratti jiraachuudha. Waaqayyo dhugaadha. Dhugaatti deddeebi'uudha. Ija Kiristiyaan ija godhachuudha. Namni tokko gaafa Yesuus Kiristoositti Waaqayyotti amanu akkasumatti kan isaan hin malle tokko fudhate. Akka irra daddarbaaf cubbuu keenyaatti nuyi du'oota turre. Garuu karaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos jireenya arganne. Jireenya arganne kana namootaaf qooduuf akkasumatti isa nu jaallate jaalachaa akkasumatti nama immoo madaala malee jaalachuudha. Kiristaanummaa tokkorraa kan eegamu kana. Dhala piriikondiishinii tokko malee yookaan dursa haalaa tokko malee Waaqayyo nu jaallate. Maaliif akkasi jaallate beektaa Waaqayyoon? Abrahaamin maaliif fo'atee jedhu namoonni baay'een jiru jedhu. Kanaaf deebiin qabu tiyooloojii keessatti. Waaqayyo akkasumatti jaallate. Kan barbaade jaallata. Kanaaf amala isaa qabna yoo ta'e, garaa isaa qabna yoo ta'e, hafuura sanaan gaggeeffamna yoo ta'e maal gochuu qabna? Hoo'uu mee'uu tokko malee. Amaariffaan akka inkaa bankaasa jedhan beektaa? Hoo'uu mee'uu tokko malee akkasumatti akka Waaqayyo nu jaallate nuyis jaalala agarsiisuudhaan dhugaatti deddeebi'uudhaan qulqullummaatti deddeebi'uudhaan namni maal gochuu qaba? Kiristiyaanummaa isaa ijaan mul'isuu qaba. Dursa haalaan ni jennu fakkeenyaaf nama duuni maluufu tokko firdii fuuldura abbaa firdii fuuldura dhaabbatee du'atu isa eega. Garuu maal godha? Nan du'a jedhee otoo inni eeguuti bilisoomtee taa'ee bilisa baatee jedhaan. Miira maaltu itti dhaga'amattee yaaddamu akkatti? Gammachuu guddaadha malee. Kan hin eegamnedha. Justification jenna akka warra Luuteraanitti justification. Namichi kun akka hojii isaatti otoo hin ta'in akka qajeelummaaf araara jaalala Waaqayyootiin justify ta'e. Bilisa ba'e. Egaa namichi bilisa ba'e kuni akkuma kana dhaqee warra kaaniif maal gochuu qaba? Isa isaaf malu isa isaaf ta'e kana warra kaaniin kan ga'u hojiidhaan kan mul'isu ta'uu qaba. Gooftaa Yesuus fakkeenya dubbate qaba. Namichi tokko jedha. Nama tokko irraatii gatii qabaa jedha. Dinaara 10. Irraa qabaa. Namichi kuni waan kaffaluun qabu hin dhiiseef. Inni immoo tokkittii nama tokko biraa qabaa jedha. Inni dhiifameef kun 10tu isaaf dhiifame. Garuu tokkittii qaba nama biraarraa. Dhaqee karaatti itti dhufee morma qabee fiidii horii koo amma fiddutti ani siin gadhiisu jedhee maal jettu waa'ee kana. Kanaafi baay'ee kan isaaf dhiifamerraa baay'eetu barbaadama eegama. Kanaafuu kiristiyaanummaan jireenya Yesuus Kiristoos jiraate barsiiseef hojjete nama jiraatu ta'uu qaba gaa namni kiristiyaanni tokko. Kiristiyaanummaan kan hojiidhaan kan mul'atu gochaan jireenya mul'atu ta'uu qaba jedhee yaada. Tole hariiroon namootaan amanaaf amanaan ta'in gidduu jiraachuu qabu. Hariiroo akkamiiti jettanii kaatanii yaaddani? Namni amane nama jireenya argate nama ifa keessa jirudha. Namni amane kun gaarummaa isaaf ta'e jireenya jiraatamuu qabuun namootatti nama agarsiisu ta'uu qaba. Garaagarummaa haalaan garaagarummaa biraan nama hin qoonne ta'uu qaba. Hariiroon maayinni hojii keenyaan deddeebii keenyaan dubbii afaan keenyaan yaada garaa keenyaan fakkeenya ta'e jireenya hawwataa ta'e warra namannetti agarsiisuu qaba. Jireenya hawwataa ta'e akka dhuunfaatti macaafa qulqulluu keessatti
tajaajiltoota uffata isaanii yoo ilaalte warra Lewwotaa karaa fuulduraa kana efuud kan jedhamu asiin maqaa qomojaa asiin qomojaa qabu. Duubaan immoo uffata isaaniirraa qulqullummaan kan Waaqayyooti kan jedhu irratti caafameera. Namni amane tokko namni amma jaroonni kun yeroo deddeebi'an dugda duubaan kan ilaalu namni maal dubbisa? Qulqullummaa dubbisa. Fuulduraan immoo nama ergama ba'aa itti gaafatamaaf itti waamama qabu tokko ta'uu isaanii agarsiisa jaroonni kun. Kanaaf Waaqayyoof nama jidduu warra deddeebi'an warra hojjetan waan ta'aniif hariiroon nuyi qabnu personaali akka dhuunfaa keenyaatti jireenya hawwataa ta'uu qaba. Jireenyi nuyi jiraannu kun deddeebiin keenya dubbiin afaan keenya itti dhiyaannaan keenya jaroota sana kan hawwatu ta'uu qaba. Manni keenya jireenyi keenya faallaa ergama keenya yoo ta'e dhimma hin baasu. Kanaafuu maal ta'uu qaba? Hawwataa ta'uu qaba. Jaalalaan, dhugaadhaan, araaraan fakkeenya kan ta'uu qaba. Nama immoo ofiif dhimmu otoo hin ta'in nama namaaf dhimmu ta'ee nama kenname abaluu okkoo nama akkasiitii abaluu jechuu qabu jarra. Arraba koorraa kan dubbatamu otoo hin ta'in hojiidhaan yookaan gochaan kan mul'isu ta'uu qaba. Hariiroon jiraatus kana ta'uu qaba. Yesuus nama hundumaaf walqixxe tajaajila guutuu kenna. Foon uffataan hundinuu fayyina Waaqayyoo akka arguuf hojjete. Unutu maqaan gosaan homaan wal qoode malee ergamniif dhufaatiin Yesuus nama hundumaaf. Gaarummaa nutti mul'ate kana misiraachuu arganne kana maal gochuu qabna? Itti himuu biraan ga'uu qabna. Argite? Warra kurnan Israa'eelota keessaa warri Asoor karaa itti cufanii beela guddaa beela'anii bakka asitti ceemnee du'uu keenyarraa dhaqnee achitti duuna gaafa jedhanii Waaqayyo isaan dursee ture. Ejjennaa miilla isaaniitu qaamuma isaanii kanatu diina sodaachise warra Asoor lafa sochoose. Gaafas humna jabaan nutti dhufe jedhanii waan qaban dhiisanii diinonni baqatan. Jarri kun nyaatanii dhuganii homa jedhanii dinqii kana gaarummaa nu bira jiru kana carraa arganne kana warran arganneen ga'uun nu barbaachisa. Yoo kanan goonu ta'e nuti yakkamoota obbira bulchuu hin qabnu jedhan deebi'aniitu jara sanatti misiraachuu himan. Kanaaf hariiroon nuyi qabaachuu qabnu nuyi warra fayyedha. Warra jireenya argatedha. Ifa Waaqayyoon ifa kan argedha. Afaan namaan kan hin dubbatamne jireenya bara barummaa qabu warra argatedha. Jireenya bara barummaa qabu kana adeemsaan gochaan yaadaan jireenyaan jaroota kana jidduutti ila kana fakkaanna jennee jireenyaan gochaan isaanitti himuutu nu barbaachisa. Foon qabeessi diina hin qabnu. Nuyi lafa kanarratti hundiina hin qabnu. Akkuma Phaawulos warra Efesooniin jedhe lolli keenyaa jedha. Hafuurota hammeenyaa wajjinii jedha mitire. Lafarratti karaa kamillee diina hin qabnu. Diinni keenya hafuura hammeenyota warra hamoota sana malee lolli keenya seexana abbaa sobaa sana faallaa Waaqayyoo isa deemu ergamaa dukkanaa wajjin malee dhala namaa wajjin miti. Nuyi lafa kanarratti warri amanne akkuma gooftaa Yesuus jedhe lafa dukkanaatti ifa ta'uudha. Lafa dhamdhama hin qabne mi'aayina hin qabne akka soogiddaa sana taane hojiif jireenya keenyaan deddeebi'uu danda'uudha. Mootummaa Waaqayyoof namoota kottaa jennee agarsiisutu nu mala. Egaa yaada bareedaa yaada guddaa nu kaastanii mee tokkummaa yookaan garaagarummaa jireenya kiristaanota duraatii fi kiristaanota ammaa
nuu kaasaame kiristaanota dura akkamti deddeebi'aa turanii kiristaanota bara keenya ammaa kunoo akkam deddeebiisa jiran yoo akkam goone jireenya waaqayyoon gammachiisu immoo jiraachuun danda'ama. Jireenyi kiristaanummaa akkuma nama sii kaasedha. Jireenyi kiristaanummaan akkuma jenne jireenya. Jireenyi jalqabaa kun amantoonni warri jalqabaa lafa bal'aa keessatti miti hojii waaqayyoo kan hojjetan. Wangeela har'a nu gahii kana jireenya har'a dhamdhamanne kana akkuma ammaa kanatti fidanii miti. Waan hundumaa faasiliitiin isaaniif guuteetu miti. Harka duwwaa akkasumatti warra waamayyuu ilaalte waan hundumaa fudhatanii kan ba'an miti. Waamicha gooftaan waame keessatti inni guddaa waaqayyo yeruma nu waamuyyuu jireenya bara barummaa qabuuf nu waame. Jireenya eebbi keessa jiruuf nu waame. Jireenya gatii qabeessaaf nu waame. Jireenya eebbaa akkuma amma jenne isa kana badhaasa qabuuf nu waame. Jireenya bara barummaa qabu kanatti jaroonni kun amananii gooftaa kana duukaa yommuu bu'anii gatiitti baasani. Jalqabuyyuu kiristaanummaan ni jiru amantiin kun gatiidhaan nu ga'e. Gooftaa Yesuus dubbiif barsiisa duwwaan otoo hin ta'in hamma du'a fannootti jireenya wareegamaatiin dhiigaan waldaan bitamtee lafa kanarra dhaabatte. Hamma du'aatti du'uuf du'aa ka'uu isaatiin jireenyi nuu ta'e. Raawwatame jedhee waan hundumaa ergama abbaasaa ani raawwadhee ergama koo raawwadheeraa jedheen waan ati natti kennite hundumaa eegeeraa jedha. Dhala badisaa malee kana kee kan badeen jiru jedha. Raawwadhee lafarratti si kabajeedha mirga keetti immoo anaan na kabajeedha. Mirgitee kanaaf waldaan dhiigaan dhaabatte. Phaawulos irree akkana jedhaan warra Efesoon. Waaqayyoo Phaaphaasota godhee dhiiga isaatiin kan bite isaan kanarratti isin moosiseedha. Kanaafuu karra kanaafi ofii keessaniif of eeggadhaa'edha. Ibaadha of eeggadhaa'edha. Kanaafuu gati qabeessadha. Isa duwwaa miti. Inni immoo gaafa isaan erge jireenya waan hundumaa abjuu lafarraa dhugoonfattanii jireenya qananii jiraattuu jedhe miti. Yeeyyota jidduuttan isin ergayyuu jedhe. Galaa qabadhaa hin jenne, kana qabadhaa hin jenne, waan lama isin barbaachisan jenne. Akkasumatti dhaqaa lafa geessanitti waan isin barbaachisu sinuuf ta'aadha. Waan lafarraa namni har'a ittiin kufee ka'u kuni waan dabalataati. Maatewos 6:33 yoo laalle duraan dursaa mootummaa waaqayyoo qajeelummaa isaas barbaadaadha. Inni kaan garuu isiniif dabalama. Dabalatadha. Waan guddaa kana waan barbaachisaaf dhimmisiisaa kanatti isaan erge. Jaroonni kun yeroo ba'anitti dhagaadhaan rukutamaniiru, hidhamaniiru, doorsifamaniiru, ari'atamaniiru, jibbamaniiru, bineensaan nyaatamaniiru, danfaa zayitii keessatti gubataniiru, seefiidhaan utuu arganii mormirraa citeeraa ibiddaan gubataniiru. Kanaaf beekaan tokko akka jedhu Turtuuliyaanos waldaan kiristaanaadha. Sanyii dhiiga qulqullootaatiidha. Isaan hin du'anii wangeelli guddachaa, wangeelli mo'aa, wangeelli bal'achaa adeeme. Nama muraasarraa ka'anii bal'atanii garuu gatii baasaniiru. Hamma du'aatti fakkeenya tajaajilaa keessatti an akka maraatuuttan dubbadha hundumaarra nan caalaa jedhee Phaawulos dubbata. Maaltu akkas isa godhe? Maaliif kana guutuu fudhate ofirratti? Kanaafuu waamicha isaa beeka. Kallattii ka'umsa isaa beeka. Waan hojjetamuuf waan ta'uuf jiru beeka.
Kanaafuu kiristiyaanummaan jalqaba ture gatii guddaa nama baasisa. Itti beela'anii, itti dheebotanii, itti qullaa deemanii guddaa baasaniitu isaan nu ga'e. Dhiiga qulqullootaati. Har'a garuu yoo ilaalte isaan Kiristoos irraa kan hafe warri duraa kan biraa kan argan hin qaban. Yesuus mana hin qabu. Lafa mataa isaatti hirkifatu iyyuu hin qabu ture. Lafa kanarratti immoo boruu naa ta'a jedhee dhagaa tokko fuudhee dhagaarra kaa'ee hin qabu. Baankiin biraa hin jiru achitti for the bad days jedhee waa keewwatee hin qabu Yesuus. Warri har'aa garuu korojoo meeqa qabna? Tajaajiltoonni. Tajaajiltoota irraa jalqabanne guddaan. Namarratti ilaalaniitu gatii tilmaammatanii ba'u. Isaan sun garuu gatii tilmaamame hin qabu. Ofii isaanii kennanii ba'an. Ofii isaanii kennanii ba'an. Isaan sun yoon kana godhe kanannaa ta'a kan jedhan hin qaban. Warri har'aa garuu yoo kanan godhe gatiin koo immoo kana ta'uu qabaa. Tola fudhatanii tola kennan warri sun. Har'a nuyi tola fudhannee hin jijjiirranne bu'aatti. Ulfinatti. Furmaati rakkoo kanaa maali amma? Egaa furmaanni rakkoo kanaa kan ta'u inni guddaan akkanan ilaalutti sabni koo beekumsa dhabuurraa kan ka'e badeera yookaan manca'ee jedha sagalee Waaqayyoo. Wallaalummaan nama rakkisa. Beekumsa dubbii Waaqayyoo dhabuun, hiika jireenyaa wallaaluun, hiika tajaajilaa wallaaluun, waamicha gargar baasanii beekuu dhabuun rakkoo kanaaf nama saaxiluu danda'a. Kanaafuu tajaajilaan tokko, amanaan tokko waamichi kiristiyaanummaa daandiinsaa eessa geessa? Jedhee beekuu qaba. Beekuu qaba. Eessaa eegalaa? Kana jidduummoo maaltu jira bu'aa bayin jedhee beekuu qaba. Galma isaa immoo akeekkatee gatii inni baasu tilmaammatee deemuun barbaachisaadha. Fedha Waaqayyoo barbaadee isa Waaqarraa lafarratti maal naa gootaa otoo hin ta'in maal siif godhu maal narraa eegda jedhee waan Waaqayyo barbaade nama hojjetu ta'uu qabu. Kanatu barbaachisa jechuun barbaade. Yaada baay'ee keessattuu yeroo kanaa wal qabatee yaada guddaa akka isin nuu kaastane. Egaa gara xumuraatti gaafa deemnu ergaan guddaan isin dhalootaa fi dhaloota ammaatiif isin qabdan maali? Wantan ergaadha jedhee yaadu inni duraa amanaan kamiyyuu tajaajilaan kamiyyuu tajaajilatti galuu isaa dura Waaqayyoon akka waaqummaa isaatti beekuu qaba jedhee yaada. Amana. Waaqayyo eenyu? Duratti barsiisa tokko qabna turre. Waaqayyo eenyu? Maalittan amana? Maaliifan amana? Kan jedhu gargar baafatee beekuun barbaachisaadha. Waaqayyo akka har'a nuyi iddoo barbaannetti maqaa isaa kaasnu miti. Abboommiin inni jalqabaayyuu akka maqaa isaaf ulfina laannudha kan nutti dubbatu. Waaqayyo duratti immoo kan biraa waaqa biraa akka hin qabaan. Ulfinni waaqanuu ta'uu hin qabu. Qabeenyi waaqanuu ta'uu hin qabu. Beekumsi keenya waaqanuu ta'uu hin qabu. Waamichi Waaqayyo hundumaa ol ta'uu isaa beekne itti waamama keenyaaf itti gaafatama keenya gargar baafachuutu barbaachisa. Tajaajiluu dura immoo akkaataa tajaajiluuf tajaajilamuu beekuun barbaachisaadha. Beekumsa dubbii Waaqayyoo qabaachuu. Yoo dubbii Waaqayyoo beekna ta'e eenyummaa Waaqayyoo, amala Waaqayyoo, guddina Waaqayyoo, gaarummaa Waaqayyoo beekuu dandeenya. Otoo Waaqayyoon akka ta'utti hin beekin za'u jennee tajaajila keessa yoo galle ibidda boba'u keessa deemne ibiddaan taphanna. Ibiddaan taphanna. Maqaa namaa tokkoofu ulfina laanna. Nama tokko jabaadha yoo jedhame akka feetetti dubbanna.
Dubbannu. Akka feete fuula isaa deddeebina. Deddeebi'u. Kanaafuu Waaqayyo Waaqa waaqotaati. Waaqayyo gooftaa gooftotaati. Waaqayyo mootii moototaati. Guddaadha, sodaatamaadha, sodaachisaadha. Akkuma Museen jedha. Kanaafuu qoolummaa garaa keessanitti dhagna qabadhaa isaaniin jedha. Dhaloonni kun Waaqayyoon sodaachuu qaba. Ogummaan inni guddaan Waaqayyoon sodaachuu waan ta'eef Waaqayyoon sodaachuun nu barbaachisa. Maqaa Waaqayyoo iddoo hin taanetti kaasuun nutti hin jiru. Qulqullummaa jireenyaa qabaachuu qabna. Ofiif amanamuu qabna. Namni ofiisaaf amaname nama biraaf amanamuu danda'a. Saba tajaajiluuf amanamuu qabna. Mana keenyaaf amanamuu qabna. Tajaajilaan har'aa yoo ilaaltan maqaa Waaqayyoo alatti miti keessatti arrabsamaa jira. Tajaajilaa ta'etu jiru manaa nama tama. Qulqullummaa jireenyaa nama tama. Hoogganaa guddaadha otoo jedhamuuti duubaa waan jedhamu qaba. Waan jedhamu namni inni nu jaallatu nu jibbu jechuu danda'a. Garuu Luter akkana jedha. Simbirroon akka mataa koora balaliitee hin dabarre dhorkuu hin danda'uudha. Garuu akka isheen manneen irratti hin ijaarranne nan dhorkaa'edha. Waan baay'ee qajeelotaan jechuu danda'u haa ta'uyyuu malee inni guddaan inni namni nuun jedhu maqaa Waaqayyoo kan arrabsiisu maqaa waldaa kan arrabsiisu hooggansaaf gaggeessaa keenya barsiisa keenya kan arrabsiisu gochuuf nurran jiru. Maqaan keenyaaf tajaajilli keenya wal simee Waaqayyo unuun olitti kabajamee jiraachuu qaba. Waaqeffannaan Waaqayyo duwwaaf kennama waan ta'eef waaqeffannaan keenya hundinuu aarsaan keenya hundinuu Waaqayyoof ta'uu qaba. Nama gammachiisuuf otoo hin ta'in miira namaa kakaasnee populaaritii feemisa jedhamu sana argachuudhaaf otoo hin ta'in garaa Waaqayyoo ciibsu. Yaada Waaqayyoo isa Waaqarra jiru lafarratti fiixaan bahuu danda'udha. Amma namoonni baay'een yoo ilaaltanii nama akkamittan gammachiisaa jedhanii keessaaf duuba isaanii qopheessu malee beating the string jedhama. Sisbilliitii namaa namni otoo ati hin beekin dingata otoo asii tuqee rifattamoo rifatta. Rifadhaan. Wanta nama rifachiisu nama dammaqsu miira keessa galchu tokko hojjetanii maal jedhu yema direkta waanaa isa jedhamu kana. Taphataa waltajjii duwwaa ta'u malee isa guddaaf sodaatamaa akka jirutti fidanii garaa namaa keessa inkaalkeet godhanii Waaqni keessan isa kana jechuu akka ergamaa amanamaa. Maximaquu Yohaannis barsiisee garaagarummaa eenyummaa isaa fi garaagarummaa isa dhufuuf jiru ifaaf ifatti kaa'e. Ani isaa gadi inni anaa oli ani gadin jedha inni ol jechuutu isaan mala ani ko waan uumamaan bishaaniin isin cuuphaa inni na booddee dhufu ibiddaaf hafuuraan isin cuuphaa inni anarra caalaa inni gatii nama hundumaaf kennaa abbaa firdii akka inni ta'ee waaqarraa ergame akka inni ta'ee dhugaarraa ergame akka inni ta'ee mul'ise. Gaafa Yesuus dhufu naqmaammaan hin mamne ilaahuu laa Waaqayyoo cubbuu biyya lafaa kan baate. Fiiganii jarri sun immoo dhaqanii rabuun eessa jiraattaa jennaan koottaa ilaalaa jedheen. Hamma kana duukaa buutuu godhee isin barsiisee isinitti dubbadhee eessa dhaqxu jedhee duran gorre. Kaayyoonsaa isa dhufuuf jiru wajjii wal agarsiisudha. Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufa. Tajaajilaan isa dhufuuf jiru isa mul'atuuf jiruuf nama qopheessu gaafa inni mul'atu warra isa wajjin mul'atan qopheessuutu isarra jira. Amanaanis immoo gaafa Waaqayyo dhufu an mudaa malee ta'ee liphii ijaa keessatti jijjiirame
caaltu mootummaa waaqayyoon ta'uun qaba jedhee of qopheessuu qabu. Waan lafarraaf of qopheessuu hin qabu. Har'a waltajjiin keenya bu'aa lafarraaf ta'eera. Faarfannaan keenya, lallabni keenya, ergaan keenya, humti keenya waan lafarraa milkaa'ina lafarraa ta'eera. Miti kan nu yaamamne jireenyaaf. Du'a gamitti jireenya jiraatuuf. Kanaafuu garaagarummaan warri jalqabaa kana jedhanii isa ammaa kana gama jireenyi jira jedhanii gubatanii nyaatamanii hidhamanii dhiphatan isaan darban. Sagalee jiraataaf ergaa jiraataa tajaajila jiraataa nu hambisan. Itti fufnee jirra. Dhalootatti nuyis immoo jiraannee jiraachisuudhaaf galfata kana dabarsinee mana keenya galgalaatti galuudhaaf of qopheessuun barbaachisaadha jedheen amana. Baay'ee galatooma yaada guddaa fi yaada fudhatamaa qabu keessattuu yeroo ammaa kana yaada guddaa barbaachisaa ta'u hedduu nu kaastanii eebbifamaa isiniin jenna. Egaa keessummaa keenya teetanii keessummaa keenya kabajaa teetanii gara istuudiyoo keenya as Mo'aa TV'tti nu waliin dhuftanii yeroo bareedaa akkasii nu waliin dabarsuu keessanii fi maqaa televizyiinii Mo'aa fi daawwattoota televizyiinii Mo'aatiin immoo ulfaadhaa isiniin jechuu jaalladha. Waaqayyo si eebbisu ulfaadhaa isinillee. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya turtii nuti kaadhimamaa Dooktaraa Lubaa Dhaabaa mootummaa waliin taasisneeni waan baay'ee akkasii irraa barataa hubataallee turtanii abdii guddaa qabna. Keessattuu yeroo ammaa kana keessa wanta kakka'uu qaban baay'ee isaanii kaasne kan nuyi waltaan mari'ataa turredha. Egaa qophii dirree wangeelaati nu daawwattanii nu waliin waan turtanii fi galati keenya guddaadha. Isiniin jechuu jaalladha. Qophicha qopheessee immoo haga xumuraatti kan isin waliin ture Anna Boonsaa Bazzaabbiitii gama ogummaa kaameraatiin immoo Seenaan Lammii nu waliin tureera. Nu daawwattanii nu waliin waan turtaniif kabaja argadha. Nagaan tura.